Bismillah. Oromoonni aalamarra jirtan, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ka xiqqaa, ka guddaa, ka dhiiraa, ka dhalaa, yaa obboleeyyan kiyya, ciniintii ajaa'ibaan nu jira. Rabbi dafee nu haa furu. Mee bakka jirtanii gurra keessan naa liqeessa, sheerillee naa godhaa, gurra hunda waliin gaya. Ee, wanni nutti jiru gartee laalaa guddoon nutti jira. Bakka Johar Mohammad hidhaa jirutti, yaa Oromo, bakki itti rafnus hin jirtu. Ibiddaa onni irraa nu oowwu jira. Dimokiraasii jedhaniitu sossobanii biyyatti galchanii boollatti qotanii hidhatti darban. Bilisummaan Johar du'ee nu dhuftulleen haaftu. Johar du'urra 50,000,000 Oromoo yoo dhumte irra caalaa yaa jiran. Hadaraa, yaa obboleeyyan kiyya, ka sheekaa, ulamaa'onni keenya, mee share godhaadha. Ulamaa'onni keenya, rafina. Namni Rabbi irra gartee arraba isaarra waa kaa'e, nama hedduu kana keessaa nama tokko gartee namni Rabbi waan dhabamu, akka Nabi Ibraahim ibidda keessatti setti, akka Rabbiin sharrii orma kanarraa nuu tissu Johar. Yaa obboleeyyan kiyya, jabaadhaa, Rabbi kadhadhaa, hin rafinaa, hin rafinaa. Amaara kana ni gartan, Ameerikatti hiriira ba'anii hirriiba gurbaa kanaa dhabanii, har'a Abiyyuu jala galanii, Abiyyuun shittoo isatti afuufnee ol fuunee darajaa isaan geessisan wallaalee, har'a Amaara malee nu arguu dadhabee, nafxanyaa malee nu arguu dadhabee, imimmaan lammada boo'icha lamaanii nutti deebise. Hiriira lamaanii, hiriira nuti firraa finne, waywaannee diina gartee cabsine, obbolummaaf isaan amanne, gooftaan keenya ummataa jee Lammaanis. Johar gaafasuma ni beeytan, yaa Oromo, Lammaa, Lammaa, Lamma kennaa jee. Lammaan hin amana, Abiyyuun an beekuun amanu je. Lamma Abiyyuu dabarse. Boolli nuti quban qabne deebitee hunoo hiriiratti nu deebifte, boo'icha nu deebifte. Yaa obboleeyyan Islaamaa, kan Kiristaanaa, kan Waaqeffataa, mee Waaqa keessan afaan beeytaniin kadhaa. Namu bakka jirtanii Rabbiin nama cufarraa ni dhagayaa. Namni haa caaluu nyaate nama na'uuf hin qabu. Anamma hoggaan Abiyyuu laale, Haile Sillaasee laale, Iyyaasu inni achi gaara mul'atatti dhaqee ajjeesee gaafa Xaaliyaan biraa deeme walitti hoggan laalu wal na fakkaata. Amma hiriira baanu cufa keessatti guddinaan wanni kaafamu jiru haa caaluu. Seenaa isaa gartee yoomiyyuu ni jiraatti. Inni gama fuula Rabbii deeme. Har'a immoo waa'ee Joohartan iyyaa, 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 iyya. Hidhamtoota cufa dura waan Joohar iyya. Iyya dabarsaa, Oromoo, iyya dabarsaa. Ulamaa'in teenya, rafinaa, Rabbitti nu waywaadhaa. Namni gartee ormi kun, nafxanyoonni kun hin rafan. Namicha waan jedhe dhageessan, diqaalaa Arabaa jedhe. Diqaalaan isaa qabritti Rabbi isa haa galchu. Fida'aa Johar Rabbi isa haa godhu. Musiibaa isaan nutti asiin deebisan isaanitti Rabbi haa deebisu, waan nutti asiin deeman tan. Warri hiriira baatan bakka cufa, yoo danda'ame addunyatti nu iyya. Waraanni biyya sadaffaa akka Johar nu eegu nu godha. Warri waa beeytan qaawa hundaan inni gartee qaama isin mul'atuun waraanni biyya sadaffaa Johar akka nu dhaqqabu. Waraanni biyya sadaffaa waardiyyaa Johar akka ta'u. Odoo bineensi kun gurbaa kana hin nyaanne. Mootiin Afrikaadhaa ka mootiin Itoophiyaa keessattu jechuudha. Obboleessa keenya nu gane. Rabbi si haa ganu boo nu gante. Nuti si jaalannee hedduu du'aa isii goonee akka malee nama faayidaa qabu si goone. Ati har'a fuutee Amaaratti nu galtu. Erguma Amaaraa gaggeessu jirta. Erguma Nafxanyaa gaggeessu jirta. Gurra Oromoo walii qeessu dhabdee. Haacaaluu waan jee bari Oromoo waan guddoo Abiyyi irraan feetu je. Waanuma foolee Oromoo urgaa'u feetii je foolee Oromoo urgaa'u. Hanganuma Abiyyuun dalaguu didee je. Haacaaluun. Mee amma namni qabrii dachiidhaa jechuudha. Amboo Shimallis amma warra Ambooti. Haacaaluu fi inni ganda. Haacaaluun mee haadha irraa hin duune haadha guddoon isaa Oromiyaa. Oromiyaa Finfinnee guddoo itti quudduu dadhabanii mana haadha galchee Shimallis achii booyaa bara. Mee ilaala jara hin waan nama ajaa'ibu ilaala. Haadha sana irraa hin duune odoo haadha wayi waatu hin duune odoo Oromiyaa wayi waatu du'e. Takka lakkaawwadhaa seenaa qabadhaa garuu. Guyyaa 4 kiilootti si yaana jee. Saniin 4 kiiloo seentan guyyaa san fi guyyaa inni jee fi guyyaa itti seentan lakkaawa. Dhiiga isaa ammallee nutis. Guyyaa inni itti du'e irraa lakkaawwadhaa nama Oromoon ittiin bilisoomna garuu. Wanni budaan tun akka Johar hin nyaanne obboleeyyan kiyya. Addunyaatti nu iyya. Yoo danda'ame sila. Yoo danda'ame biyya sadaffaatiin waraana biyya sadaffaatiin nu eeggame Aloota kiyyaa mootummaan isaallee raaftee Johar biyya irraa fuudhe deemetti nu deebisanii yoo sila odoo kiyyaa. Wanni tanaa jecha isa nyaataniif hin jirtu. Biyya rahmata hin qabne. Tigraay mootummaa isaa jala buluu diddee tuffii isaatiif achi baate guyyaa takka rasaa sodootti nu kaasin. Oromoo nyaattee hin quufin. Tan uffatin. Lafarraa gataa jaan Tamilikirraa qabee ilaa har'aa dhumu jirtu tan. Tanamuu ishiin nayin. Nuti heebii beeynu garuu. Osoo heebii beeynee bararraa yaa biyyu. Bar mootummaa waasatti kennee si jalaa namni guyyaa sanii bar. Heebii wallaala si dhiifnee yaa obboleessa kiyya. Heebii wallaala talageetti nu kuttee bar. Har'a bar Tigreen tuni Oromiyaan ta Oromoo jetteetu biraa kuttee bar. Hanga kana nu harkaa fuutee Amaara galchitaa bar. Biyyachuma hanga kanallee fuutee afaan Oromoo balleessitee. Olaantummaa afaan Amaaraa jalatti akka bullu nu goote bar. Olaantummaa afaan Oromoo man kaayin yoo Oromoo taate. Itoophiyaa afaan Oromootiin dubbatamtu maan godhin afaan ishiidhaa afaan addunyaan beektu afaan Oromoo ta'u. Afaan federaalaa afaan Oromoo maan godhin natti hinaaftan jette maa sitti hinaafan. Na jibbe maa akkas hin dalagin Finfinneen handhuura Oromooti maan jiin orma saniin irra jiraata irraa afaan namni jiru hin jiru biyya namaatu baqannee jiraachuu jirra. Maan jiin afaan saniin natti hinaaftanii jette. Maal sitti naaf odoo si jaalannu odoo guyyaa tokko waan Oromoo tana nu dubbatta jennee si eenu si eenu dhiiga garan nu yaaftee Oromoo guutuu dhiigni garan yaa'ee yaa'ee. Ani wallaahi amma sila odoon hamtuu Jawaar hin dhageenye odoon hiriira keessa du'een irra filadhaan. Rasaasa keessan isirraan fagaadhee malee hamtuu isaa odoon dhageenye odoon dura du'een irra filadha wallaahi. Maaliif namni waa takka illee calloon inni kophaa itti iyyuuf Jawaar hin jirtu. Uummanni Oromoo waan isa jaalatuuf hirriibni isin hin qabu. Yeroo takka halkanii guyyaa waan uummanni isa jaalatuuf laalan Jawaar hirriiba isin kutte. Maaliif biyya faranjii maaliif hin laalu? Mee Jawaar kun itti kennanii mootummaa yoo itti kennanii amatuma 4 bulcheeti madaalamee bulchuu ni beekaa. Hin beeku 4 booda gallakkisa yoo isitti toluu baate yoo taane yeroo takka itti deebi'aa kute. Akka ati Mallas irraa dhaaltanii Hayilamaariyaam irraa fuutee ilaa ammaatti hin jirtu kanaa miti. Addunyaan wanni kanaa hin jirtu. Aangoo dhamaatu tanamarraa bu'uun ba'e. Hiriira irraa gallee jennee abdannee boo'icha imimmaan haqanne kennu nu deebite yaa'u. Boolla ati qotte Abiyyuu Rabbi itti siif wartee balaa ati deemtuun itti isin haa darbu. Nuti miidhamoo zollomamoodha. Qabrii isin Oromootti qottan itti isin haa awwaalu. Haada isin Johaaritti footan itti isin haa hidhu. Du'a isin Joharii qooddan isinirratti Rabbi haa oolchu. Oromoon hiriira baatan bahaa fi dhiyatti kaabaa kibbatti waa'ee Johariyyaa. Odoo Joharamtuun hin tuyne Oromoo haa iyya. Oromoo Rabbittis iyya. Addunyattillee iyya. Oromoo haa iyya. Johar iyya. Irraanfannee jira Joharii Joharii iyya. Akki gabbaata waa'ee Johar dubbadha. Yaa warra biyyaa Rabbi isin haa furu. Nasrii diin Rabbi isinii haa buusu. Hamtuun takka dhuftee Johartuu ixxe taanan sanyiin biltsiginna. Laa dhabama addunyaan achi booda dhabama haa taatu laa. Dhabama. Hamtuun takka Johartuu ixxe taanan jiruun barbaadina. Koronaan 100,000 meeqa lafarraa fixu jira miliyoona ga'e. Ofaan laydaan kun. Nuun hafne jiruun addunyaa tanarratti miidhama Johar boodatti nuuf hin hafne Oromoo. Gaafa Johar tuqame dachii samiin gubattee haa dhumtu. Bilbilcha alaamana irraa jiraachuun filatina. Wallaahi ala jiraaf hin wallaahi biyya san yoon jiraadhe haala argadhe achitti qabu yoon hin odoo inni waan taane achi keessatti wanni irra gammadu qabu. Jannata argadhaa bara. Shahidii barboo biyya filattuun jannata seentaa bara. Maali zalaalam Amaaratti mootummaa Abiyyootti kenne bara Amaara sirraan fuudhu bara itti si dhiiba malee. Bulchaa Oromoo kana ittiin bara sirraan fuudhu Amaara kuni bara. Oromootti si dhiiba garuu. Namicha diqaalaa waan inni jalaa dhimee diqaalaa arabaa jedha diqaalaan isa qorobboo kana. Abaaramaa ilma sareedhaa kana. Mee nuu fi Amaara kanallee nagaa hojjetaa jira homaa wal godhutti hin jirru. Dhaqxee qabrii keessaa meeshaa ol baafte Abiyyu. Oromoon na jibbaati. Ni beekta akka milik Oromoon hin feene wanni qabrii keessaa ol baaftu maal? Maaliif akka Oromoo fi Amaarri wal jibbu goote Abiyyu? Ni beekta ati nama guddaadha ijoolleen taane. Wama ol baaftu dhabdee Haile Sillaasee fi achi maaltu meeshaa ol si baase atuun filamne. Mootummaa yerooti. Siyaasaallee wallaalte yaa maaltu si amaase ijoolleellee waan akkanaan dalagdu. Namni waan takka ol baasa hogga uummanni namarra jibbe hara uummataa deeman malee. Isinin fixaa. Oromoo fixuun waan haaraa miti. Namuu fixaa ture. Hidhamtoonni keenya tokkoof lamaa miti. Har'a haaroon dubbadhe Joharii hundi isaan jala jiran akka Baqqalaa Garbaa silaa mana hidhaa kamisaa ta'eewu qaanii jirtu. Ambari guyyaa tokko lammatti Baqqalatti aare dhiifama naa haa godhu. Guyyaa Jimma gartee walgahii teessanii Jimmatti maqaa OPDO jijjiirtan. Tokkummaa Oromoo barbaanni diina kalee na hidhe san dura dhaabbadhee na dubbisuu kiyya jedhe. Si arra guyyaan guyyaa sanii miti maa akkas jedhaan jedhan. Edaa dhugaan diina dhugaati OPDOn isin OPDOn. Edaa dhugaan diina dhugaati isin OPDOn edaa. Diina dhugaa kana fe'eessan. Tokkummaa barbaadatu na dubbisee jee booyila. Manni silaa kama isaatti manidha. Qaanyiin hin jirtu. Isuma dhiibaa oola. Tigree ol ol dhiibtu. Odoo chitti ol dhiibtu badhiyoo isin gabbaaftanii. Qeeroon gabbaaftee bara. Arralee chitti ol dhiibta. Balaa buusan. Amma mee isaan amma haa Oromoon isaanii asittis Joohar jeesiniin jee jechuudha. Yoo nan du'ellee jedha. Akka waan amma arguttiin argaa jee Oromoon bilisummaa ishiitti baati. Joohartu oofu jira nama kanam. Nama alaa iyyuu kana Joohartu oofu jira. Jaalannee jaaladhaan samii gubbarraa gabbuutii bar lafaa miti. Jaalanne jaaladhaa rabbii biraa gal lallabamtii bara. Dachii san gubbaa mirga dhabnee mirga rabbi nutti haa godhu. Abiyyu si gubba jira laal hadam tokko sodaane jabbaaruun qahaar. Sakaraan agartee mangisoo lamaa raba jinaa fixee si gubbaa taa'ee haxaawaa qabu rasaa isaa jiru kan. Orrobbaa isaa gubbarraa nama haxaawa. Sanyii isaa rabbi haa daguugu sanyii isaati. Akka rafeen hin ka'in. Balaa sitti haa buusu rabbi. Xaragaa jedha. Hanga sitti gammanne Abiyyu odoo beeyte jechuudha. Hangan ammataa kiyyaa si dhukkubsate odoo beeyte waan Oromoon jibbisu dalaytu ati. Si urgeessinee barbadaasa fuutee ni bara. Eefa nu jibbite banni jibbamte jaalatamutti hin jirtu bara eega Oromoon labbaa kaatee biltsiginnaa ittee qabattee waan duudaa gurra hin qabne. Waan namni namarra jibbe ni dhiisan nama tokko nama dura qabanii waan kun ni taati yaran hin taatu. Waan uummataaf hin taane haramiin deemu jirtan. Maa Oromoo bakka lama goote. Waan santu Oromoo mataa lama rabbiin amata 150tti mataa waliin nuu qabee bakka lama goote Oromoota. Tun hoolaan maallaqa godhattee si yala hojjette. Antuu waan ishiin taatee hin beeku rabbii galtee Aliyyi Abdii si olumaa gadiin deemaa beekta Oromoo. Hadaaroo laboo sun. Sunis ibidda jahannamitti numa guuraa bee. Oromoo nama keenya nama hoolaa ta'ee akkas si yala yaa'ee malee hangi yaa'u namni beeku waa si yala hin deemu. Nama nyaateen Oromoon hin quufne addunyaan tun guutuun namni hanga nama keenyaa miidhamaa addunyaa kana gubbaan jiru. Namni osoo qotu dalagu beelamu. Namni osoo dalagu kophee dhaba lafa yaa'u. Ni beekta ati ilma qotee bulaati. Maaliif dhumaatiin uummata kana har'umallee isiniin fixaa jechuu jirtaan? Rakkoo teessan maali? Wanni Oromoo kana yaa'ee Hamzaa Booranaa fa'a. Hamzaa Booranaa ka takkaanan fuula isaan argin. Si amanee gabbayee fuula isaa agarsiisee bara. Fuula isaa akkanaa diimaa gurraacha nan beeku hin jiru. Obboloo keenya biyya dhufee jedhanii si gabbaan bara. Si amananii hundi gayyaa'ee bara. Kaatee irra hidhatte ol guurte kana. Warri isaa wajji hidhamtanis gartee isa maaliif hin jenne kan jenne haadhoon guddoon Joohar obboleeyyan kiyyaa. Joohar kana u'uu iyyaa rabbii fi namatti sheekotiin ta'e namni rabbi sodaattan tokko dhusina. Haga hiriirri kun deemullee dubbiin isaa qal'o. Addunyaan nu dhaqqabaa gurbaa kana odoo inni hin duune. Ormi kun orma rahmata qabu. Mee haa caaluu kan Tigreen ajjeefte. Tigrumti isin xilaataa qabattan tun ajjeeftee gaafa san isaan arrabse. Gaafa rakkiiloo si naqe san arrabni sun ka Tigreeti. Tigree sun ajjeefne jechuudha. Har'a Shimallis akka waan haadha fi abbarraa caaluun du'etti odoo Oromoo Finfinneef iyyuu Oromoo guuturraa iyyuu jiru fuudhee qabrii mana haadhatti hin deemaa bara Shimallis warra Amboo Amboo maqaa balleesse Shimallis. Nafxanyaan cabe jette gaafa kaan irreessatti. Kottu dhiifama gaafadhu siin jedha biyyuun nafxanyaa san jilbaan lafarra deemi. Jilbaan lafarra deemtee dhiifama gaafate nafxanyaa namaati. Mootummaa akkasii bulchuu mala du'uu sii wayyu. Imimmaan boocha tirfi Shimallis. Gandee galchite haa caalu. Qabrii biyyatti qorqotte bara haadhaa fi abbarraan duune Oromiyaa guuturraa du'e Oromoo 60,000,000 du'e bara. 60,000,000 du'e bara caaluun. Akka haadha fi abbaan irraa du'e nu fidaa miti kun. Haadha abbarraan duune Oromoo hawaasa guutuu irraa du'e. Karaa maambootti hin deemta. Ijoollee Amboo maa maqaa balleessan. Kantiibaan Finfinnee wallee gaafa duraa wayyuma ture. Innillee akka gootan hin beeku. Abiyyuun beektaa rasaasa nama dha'a. Rasaasa Abiyyuu sodaattanii mi? Ama 30 Oromoof hin gaara ture jechuudha. Oromoo xaraguuf hin gaara ture jechuu isaati beeku. Hanga si jaalanne rabbi dhiifama nu haa godhu. Nutti garagaltee rabbi sitti gara haa galu. Lammaan amma eeggaddellee gabbayee manguddicha gartee warra daamaa du'e sanii abbaa qabeenya. Sabri isin haa kennu qabrii gubbaa dhufee har'a. Baga sirraa du'ellee nuun jenne haa caaluun baga du'ellee lamma. Haa caalu afaan si qabanii baga du'e. Itti gammadde gaa waan galadde ni beekta. Mee boolla qotte qotte san jalaa bayatis qaalamtee teesse. Boollatti qotte rabbitti sumatti darba. Si amanne rabbi wajji. Oromoo iyya. Ka'aa waywaadha lafa lubbuu teessan irraa ka'a. Joohar bawullee Waraana addunyaati yoo nu eeggame malee labsan gubbatti. Bakka irraa dhufetti haa nu deebisan. Kabajaa jirtu. Karaa dhufetti kabajaan. Yoo har dhabuu manna Oromoo miliyoona 50 dhabamu wayyu. Dhabamu. Isa duubatti yeroo nuun ta'in Oromoodha. Rabbii arshii gubbatti ol ta'e kun mootummaan ta hawaasatii bar. Uummata beelawaa rakkataa kana gargaaruuf. Kanaaf iyyuu jira bar mootummaa abbaa isaa bar biddeena isaan dhabnee bar joowar hiree bareedduu qabaa bar. Baqatee ala jiruu bareedduu jiraataa bar. Gubboodhaan jiraatutti hin jiru bar. Uummata Oromoo ka zalaalama ibidda irraa hin dhaamne kana. Hayyoonni meeqa gartee isa dura dhuman. Kana bakka bu'e bar. Goriin galata hin qabdu. Nama tokko godhii galata hin qabdu je. Akkamitti jennaani? Galata qabdii jennee jennaan galata hin qabdu nuun je. Maaliif jennee? Nama lamaatu karaa yaa'aa jee waliin. Bofatti dhufanii bofaan jeefnaa jee tokko ka'ee lafaa. Awwa maal godhee jeefnaa miti bira bira yaa bodilii rabbi bira kutanii jee. Ganama inni karaa deebi'ee bofni karaa ta'a. Si nyaadhaa jeen. Maana nyaatte nama kalee bar si jeesu keessirraa dhoorge maana nyaattee jeen. Wanni si nyaadhuuf jeen. Godhii galata qabanii si nyaadhaa jeen. Akkamitti jennaan intalaan baata akka fuutaa jeen kaate taadha fi abbaa khidmaan malti. Rabbi haqa sii godhee. Ilmoo irraa hortee huccuu irraa miiccee nyaata sii gootee sii rafu nyaachiftee si qallabdee jira. Guyyuma tokko kaateeti sii qotu jiru kaa'u sii akaafu jiru kaa'u sii nagada hara biraa kutee imala jiru. Qoonqoo dhabdaa jeen asii har'a sii fiduu oolte. Guyyaa dila kan akkamitti naa fiduu ooltee naa fidaa turte har'a maa turaa taate baga taate hin jettu akkamitti har'a qoonqoo malee na oolchite jettee ittuma galaa jettaa jee jettaa mitii jeen. Haatee haraashii feetee qotta jee boo mana addachii tana olii gatti qottee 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 gaffaa qottee maasaa facaaftaa ogashiin boqqoolloo maruurte dibicha haada kutee nyaata midhaan qote nyaata gahu gootaan jee boo dibicha kan lafaa kaatee bofa jaani beeku gurbaa ee jee godhiidhaa gara kan qabduu jee farda fudhattee duula dhaqxaa jeen odoo ka farda duula farda isarraa kufte fardi diinaa kotteen ciree lafa duulu akkatti cabsee akkatti bassee akkana godhee manaa dhaaddattaa jeen akkasanii godhii gara kan qabne farda kanaatu diina jala baasee wajjetta hin jenne nu yaasii sin nyaadhaa jeen mana waliin dhufanii jaartiidhaan jaarsa kee kana nyaadhaa jeen maaliif nyaatta godhii gara kan qabne nyaadhaa jeen akkamitti nama najjeessu keenya irraa dhoorge tanaaf hin nyaadhaa jeen ati immoo dawaa bofaan ajjeesanii si barsiisaa jeen jaartidha haya odoo isa nyaanne na barsiisii jetteen hulaatti nuu cufii jeen hulaatti cufee dhufanii waliin deemanii hunoo laa muka sanii dawa jeen kam hunoo muka san kam baan laa hunoo san kana baantaa jettee ee akkatti kutanii ee akkatti irra buusanii jettee bofarra buufti bofni chiddoo boo kaatee jaarsa deebitee bar bofa si nyaatu qeessan ajjeesee jetteen ni kijibdaa usii jee qabrii lafa geessuu deemta wallaahi kan isin garsiisa dhayxee garsiiftee reeffa galafatti ilaale tunta bofa kan akkana gooti an akkam godhin na ugaju achumatti jeesee biraa galee jee godhiin galata qabduufi malee joo arganaa huma takka hunda lagimme mootummallee fidin mootummallee ta'in achi taa'ee jechu qilleensi Oromiyaa cabee osoo isin akka cufti isinii bar warra akka cufusu miidiyaa kana hamma cufee kana mata galaa adawwi bineensa Oromoo fakkaatee nama nyaatan isinii fi warra isin jala ollee dambi dam isin haa godhu waliin dam dhabama rabbi daktiraa isin haa godhu musiibaa samiirraa isinitti haa roobsu jabbaaru qahaar aboo nama kun achi taa'ee nu bilisoomse humaan hin goone takutteefuu galata ni qabaan hin jirtu odoo godhiin galata qabaate takutteef joowar takutteef galata hin qabu ilma namaa kanarra odoo godhiin galata qabaate takutteef joowar galata hin qabu ilmaan Oromoodha tahafte dhiisa takkittumarra dabre san biyya tana guutu qabeenya namaan tuqina karaa cufa Cufi. Karaa bana bani. Biyya isin keessa teessanii amma dadhabdan tana. Ameerikaa taa'ee. Galatoon fudhameeti. Kottaa wajji dalaynaa biyya san alaan lallabinaa jee lammaan dhageettii gurra kiyyaati wallaahi billah. Alaa lallabaan oli naati kottaa jee aalama kana gatuu galchee lamma. Obbolooyyan keenya jennee isin amannee bara. Silaa lamuu amma hiriiratti baanee dhiyyinu bara lamuu gad deemnee alatti dhiyyinu bara. Baatii jahatti hin deebisaa jette gartee gaafa san waan Oromoon gaafattu ati. Abiyyu oon filame. Baatii jahatti hin deebisaa jette. Odoo amata lama gurraan nun dhagayin. Si'eeyna si'eeyna arrumaan Oromoo dubbattaa boru dubbattaa iftaan fiddee milik gabbaaftee tolchite. Ibidda nurraan dhaabne nuti jette ibidda rabbi sitti haa jedhu. Amma Amaarri kun Jawaar nu ajjeesiidha. Wanni Amaarri sitti hin jiru. Mee Jawaar maal balleesse? Maal sirraa balleesse reefa janaazan deemu jira nama du'eeni. Maal siin godhame? Maal nu godhe jettanii yoo maraatte maal nama firallee hin qabdu firaa akka jedhan maraataa ifii du'aan fedhaniiti maraataa namaa hoflaan fedhan jedhan. Nama si gorsu tokko hin qabdu nafxanyaa jala guurtee bara sitti akka namni addunyaan tu guutuu si taajjabu si goote bara nafxanyaa. Odoo Jawaar dhageesse kanan taatu bara. Siree jala qabaa jee maal si bara gurbaan kun? Ni mamee jechuudha silaa waa'ee xiinxalaa siyaasaa si bara mameeti kottaa jalatti siree qabnaa jee. Ajjeesuutti dhaqxee ammasi kijiba walitti qabdanii obbidiyoo saree saree funaantu tamallas wajjin lafarraa nama qaddee rabbi isin haa dhabamsiisu. Mee akka naannoo keenyatti jechuudha mataa mataa namni hin beekne hin jiru. Odoo bulchiisi jiru warri ulee cafaqee nama fixanii beektanii Tigreedha. Namni uleen barattoota lafarraa galche Tigreedha. Kii Oromoo akkuma naannoo keenyaa kana yoo ta'u taate Tigree ulee nama dhooftu gargariisi. OPD mana fixee lafarraa. Akkuma ammaa kana jechuudha. Maali boo'icha lammataa nutti deebiftan ammallee qirbaa jechuutti jirta jechuudha. Karaa nagaa takka nuuf filitti hin jirtu. Mee wanni buute buute hawaasa keenya Haacaaluu namni irraa jeeqe akka Haacaaluu godhan isin godhaa itti laa. Mee wanni buute buute Haacaaluun kun du'e yaa Oromoo kottaa har'a tokko deebinee waan nurraa dhufan isin balleessu hin jennee bara. Ka afaan nagayaa tokko si jaamne bara nafxanyaa guddaa taatee bara abbaa irree. Zarraf jedhe Mangistuu Hayilamaariyaam laa. Ka boru badu ta'u. Ka boru biyyaa ba'u ta'u zarraf otoo jiru namichi tokko miskiinatti kennee gamana keessatti dhufaatii yoo naa qabi jedhee qeerransa. Itti kennee eegee biraa qotu. Eegee qeerransaa qabi jedhee biraa qote. Gamana keessatti dhufaa. Zimbaabbee dhufee. Nu gantanii rabbi isin haa ganu. Oromoo lafaa ka'a dhiiraa fi dhalaan magantaa fuula rabbii dhaapha Joohar diina harkaa akka rabbi nu baasu hidhamtoota keenya hunda akka rabbi harkaa nu baasu. Har'a wanni budaan tun gartee kan nyaannu. Nafxanyaa tana mee nafxanyaa Tigreen ajjeeftee biraa kutte. Mallas lubbuu keessatti dabarsee biraa kutte kaatee magartee kana goote. Namni umrii keenya nu gabaabsee nuti zarra jee bar lafarraa nu fixe wayi Tigree nuti Amaara. Tigree isin turutti hin dhufe Tigree si'aara. Tigree odoo isin keessa jiraate oduu fixxu lafarraa bar Tigree sun. Gaachina isin godhattee nu fixxeera. Maa ilaaftanii laayina akka isin nu gootu laaltan mee. Abbuma duulaa tokko maaltu afaan qadaade abbaa duulaadhaa nama seenaa qabu. Nama wayyaadhaa abbumaan duulaa maal ta'e abbaan duulaa maal ta'e manguddoolee ta'uu dadhabe. Oromoo manguddoon ganda keessa yaatanii har'allee isin manguddoon Oromoo abbaa gadaa sheekotiin ijoollee dubbattan rabbi isin haa argu. Wa'ada ganda keessa yaatanii ijoollee isin haa argu ijoollee manatti hin hafina. Laal jiruun duurra jedhan yaa Oromoo jiruun duurra lubbuun duu wayya jedhan. Jiruun duurra namni jiruun du'e ma'assalaam. Jalannee amma dirqamni asirratti nu baase. Akka taablolee garaan nu oowwe halkanii guyyaa hirriiba wallaalle nyaata wallaalle salaata wallaalle gara kana yaana. Efa guyyaa Jawaar qabame. Xiqqoo qabbana biyya naattu isaa bara gartee rahmatan qabnee malee bakka Jawaar hidhaa jirutti silaa mana buluun nurratti haraama nutillee qabbana rahmata namaan qabnee biyya sana jira. Onneen nu oogutee jirti. Yaa Oromoo. Oromoo waa'ee Jawaarri irraanfatan na fakkaate. Iyyansi gahaa miti. Hiriirri gahaa miti. Addunyaatti iyyaa waardiyyaa Jawaar waraan biyya sadaffaa kan taatu akka ta'u. Kijibduun Jawaariidhaa jiruu bare wal fixxee fi ala kana. San irratti ragaa funaante obbidoo sareen. Maal isintti balleesse bee diina jalaa isin baase. Maa jalaan bayinaa diina jalaa odoo inni isintti hin dhufin. Odoo inni akkasii godhin maa jalaan bayinaa. Godhii galata hin qabne jettee jaarsi jaartii geesse gootan. Hidhaa isirraa qaba har'a gurbaan kun. Janaazan deemu jira du'aanii baddu'aadhaan. Karaa ol deebisanii marsaniiti miskiina hidha guurtan. Hamsaa Booranaa takkaa fuula isaatu namni argin. Baqqalaa Garbaa silaa manni hamasaati. Hin qaanfattanii ittuma dhiibaa ooltan zalaalam. Oromoon takkaa biyyaa bulchitee gara taruma taanaa dhufe. Tara sanillee odoo dhufee bar karaan dhuftee nutti dabdee bar. Odoo gaarree ballaan hundi si arguu dabdee bara biyyu. Wallaahi odoo daa'im dhiira alaan si arguu nutti dabdee barate. Akka namni si jibbeen gootu maal si jibbina fuulee nuti wayi gurraa yaalatti jechanii ayyiin ammas wanniidhaaf. Maaliif Oromoo nafxayyatti nu galta? Nafxayyarraa maal dalagaa nu gootu? Mirga kophaa jiraachuu qabnu nuti namaa miti namatti hirkatanii ban nuti. Afaan Oromoo afaan federaalaa maan godhin? Biyya Itoophiyaa sun jalaalam ol Itoophiyaa duraan Oromiyaa jennee ban nuti. Sirratti jaalannee Itoophiyaa nu jaalannee bar. Itoophiyaan buluu facaasuun feene beer. Jaalanne sirratti. Garuu afaan Oromoo afaan federaalaa nu goote takkitti sammaa dalagin waan seenaa qabu. Mi'a Oromoon si jalaa baatu. Takki jecha tokko sammaan jiru. Oromootti kan namni hirkatumaan godhin maa namatti nu maxxansite. Amma diina mee waan si gorsan si jalaa yaatee si gorsan. Amma namicha laa dhamaa namicha waan si gorsan xaragaa jeeni bal'aa gabbaa dhaadha saasan xaragaa. Rabbi wal afaan isaan haa deebisu. Waluma haa xaragnu nafxanyaan dam. Wal afaan rabbi naa kaafu. Achi deemu nu karaa Tigreedha. Yoo dhiira taate mee waraana huccuu haatee mee Tigreetiin dhaqe. Nama mootummaa asirratti tuffatee kabajaa kan ta'e kabajaa. Akka yakkamoo saniin bar ilaa ammaa bara lamaan ala jiraniira. Geetaachoo Asaffaa maan qabin? Yoo dhiira taate maan qabin? Miskiina Oromoo lafarra xaragaa. Akka qullaa tan kasi abdattee hanguma jirullee haalaa hundi sitti galee harkasitti kan neeru. Tokko nafnee bara biyyatti gaggale namni. Nu tolte biyyani. Maal dhaqee Geetaachoo Asaffaa maal dhaqin? Mootummaa ta'e tuffiif si jala buluu jedhanii maaliif jalatti bulchin? Umrittuu dha'uun teessu. Umrii kee. Fisi dhiisaaree orma kun qawwee qaba. Way Oromoo harka qullaa tana. Amaaritti ergee Oromoo fixiyyate. Amaara akka Ameerikaatti Jawaaritti ni beektamu hin beektu. Akkasitti jiranii bara. Wama isaan godhe isin godhu sitti bara. Uummata gaafa ati Jawaar ajjeesaa jettee Jawaar mana keessaa iyyee iyyee namarraa baasu dhabee ofirraa wanni ol darbe. Waliin bahee wal fixe. Amaarotiin nama keessa keessatti du'ee jette lola keessatti. Nama fudhanii nama fudhanii du'e Amaarre. Oromoon 30 40 kiristaana isaa. Nama san keessatti nama keenya dhume mana wanti nu dhaabaa jettee bara. Sani barra hiitee irratti qoratu jirtaa barate. Dullatti ajjuusitti. Xabaqaa taatee irra bitamtu. Gommaan makiinaa si haa dha'u. Isin argalaal isin sodaatu jabbaaru qahaal kan uume dachisamii uume isin sodaatu. Sodaa takka isinirraa qabu haalii. Daaraa isin godhu gosa namtuu namarra guurtan isinirra guuru jira innis. Hoga isin hamtuu guurtan isin gubba guuru jira. Oromoo biyya jirtan rabbiin bitaa mirga isin haa dhaabbatu. Duraa duuba isin haa jiraatu. Jaala isintutti haa roobsu mallee hin balleessina. Bar balleessu balleessuu baanus ta'e eenyumaa bara. Jira gaafa biyya isin Oromoon nama tokko tuqxee eeggatu lubbuu namaa baate namni akka jaalatu dhabe jedhan. Akka fedhu dhabe akkam feene tayaa. Akkam feene. Shimallis amma isin Oromiyaaf ta'a jetta pirezidaantii Oromiyaa. Obboleessaa Hacaaluudhaaf hin ta'in. Akka haadhatu haadha naa fidaa jee. Tokko as gubbaadha haadha naa fidaa jee tokko ana. Haati maal irraa qabdi? Haadha irraa du'e. Rooroo haadhatiif du'e Oromiyaaf du'e bara. Hacaaluun. Oromiyaaf du'e bara. Maa Finfinneetti qorqoddan. Nafxanyaatu isinitti hin dhiiftu yoo qixa awwaaltan. Ee isinitti hin dhiiftu ree qabrii mormaa. Insha Allah. Lafee isaa guurree 4 kiiloo bakka gartee ati milkeessan achi keenya Haacaaluu. Dhiiga Haacaaluu ittiin bilisoomnaa ittiin bilisoomna. Rabbiitu nuu kennaa. Inni rabbiitiin. Guyyaa hisaabbadhaa. Akkuma geeranaa isin ol naqe san. Qarshii kushii gubbatti ol ta'eera. Ni wajji haa jiraatu. Yaa Rabbi dachii sanirraa qooda qabna. Dachiin Oromoon dhaabbachuun taatu. Oromoon dhaabbachuun taatu dachii sun yaa Rabbi isii irra nu uume. Odoo uumamuu baannee irra wayya dachiin gartee zalaalam. Rooruma namaa ayyaa oolu. Dabaa keenya qabatanii. Ifin hin bulchan bara. Mi'a Amaaraatti kenni mootummaa asirraa fuudhama. Hin fuudhu basirraa. Isinii kennaniituma gaa baloo. Siirii isinii godhaniin. Ati guyyaa korbeessa fokkataa hoolaa fokkataa korbeessa fokkataa gaafa biyya Amaaraa isin kennan. Gaafa si falfalanii yaada tabiyyuu. Si falfalamtee yaada. Korbeessa fokkataa tokko si kennanii gaabii fokkattuu takka wajjin. Jaalaa korbeessa si kennanii. Waan qorobbootan. Siirii si godhanii si dhamaatan guyyaa san. Siirii isaaniitiin dhamaatee bara. Ol si dhiibnee ol si dhiibnee foon harree taate foon harree daaraa keessa malee hin ta'u jaa. Foolee urgoo hanga san urgeessinee Oromoodhaan urgootteeti nafxanyaa udaan dibamte mas. Mi'a as urgeessu gaa nafxanyaa qabatte ni urgootta. Oromoo jibbitee addaan facaaftee Oromoo bakka lama. Biltsiginna maaltu kana fiti? Har'a federaalaa bitti yoo bultu jette akkuma duraan namni mirga ofirratti biyya fi irratti xiqqeessu haa jiraatu mee nagaa haa laalu biyya fi namni. Namni addaa foxoinaa yee hin jiru. Itoophiyaa taa'inaan nu taate jenne. Akka duraan Oromoon kaatee Oromiyaadha dhiifte. Na jibbitanii. Natti hinaaftanii. Mee dullacha bira taa'ee waan jiru jechuu laale xaraga qaqqabaa laalaal haxaa. Haa xaraga isaan immoo rabbi isaan haa xaragu. Yoo akki ijaan tokko dhugaa taate karaa walloo kana silaa Oromoo ofitti jira jedhanii namni gartee oduu qawwee harkaa qabdu Oromoon Amaarri gartee qawwee itti dhahee ajjeesu nafxanyaan bishaan qoritti ajjeesa. Rasaasni keenya gaafa Somaalee Tigreen gartee Somaalee tola galchitee dha'a jetteen kumaantuu talaa qotee bulaan gaduma taa'ee fuudha laal ija duunfatee dhootu numa dhoota gaafa sana. Naadhaa jee waadaadhaa Oromoo rasaasa hin dha'u har'aa ofirraa dha'a balaa. Rabbi ishee haa dha'u. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ربي أرشي في كرسي قبت قلته يا جبار يا قهر درمت أرى يا الله يا ربي درمت أرى ندرمت يا ربي بتافي مرجع جوهر فان وجرات يا خان أمي بتافي مرجع جوهر جرات درافي دوب ساخي ساقبان وجرات ربي نبي إبراهيم بدخيل النجاة باسي شر يوم خير على يا نوباس يا خان أمي دتشي سميت أنا أمي يا الله يا ربي فرق آنو في يا رب مدة على إيا أولو ويواتا أولو نراغوت يا الله يا ربي نراغوت يا علماء أو تخيني حق ربي تلقى واك خيسا قدرسان علماء أنك يا بريدون غاب أبي يدرد أبتن سن اتهم تنسن حرارجت اسن تفتي سبرا كتيبر حق ربي تلقى ربي نرافودا يا رب آمين جابك جرتني وبلين شير كودا شير شير ما يقول لنا مهم ده جيسو يا ربي فريسون بها يا ربي جرحمتات نولال يا الله يا رب أكنا متن ومتجد قالوا ما هنرافود يا ربي نهدم ميسيت يا رب تكون ولي بها في يا الله ختمي قبر قرمون قبر ما أسمت نور عمر يا رب يا ربي نور عمر يا الله إيجا جنك أمني جا أسي أشتنا جنوف كني يا الله شري وما بلالا هنور راقب يا الله جبين خيتين كبي يا جبار وقهر جبين خيرين كبي يا جبار يا قهر يا ربي وما هو من وين الراقب يا الله يا تكت ولا من تاين الراقب يا الله يا ربي أدوي دكا دكا قول يا رب شتى شتى قوم بورا قول يا الله يا ربي جي يا ربي موتي حق أنو رابي يا الله خديني دنيا غروم وفتلو خزانة ما تلو خمو خاف تلو خيجن وخن يا الله يا ربي هي جوهر خنفا يا ربي مباسي يا الله يا ربي هي سان شوفن مباسي يا ربي هي أمزا بورما يا سلا تقول من جد ما مكان ومن دمو نور الله لنا لفهم نقودا إذا ننت خيس ربي سناتس خاتم من اللي مداه هنا ربي سنهابط خيست ربي سناتس Rabbi du'aa ta'e nuuf haa qeebalu. Yaa Rabbi nasrii furmaataa ta'e nu dhaqqabi. Yaa Rabbi dafii nu furi yaa Allah. Yaa Rabbi laalaa nu garsiin tana booda nutti hin deebisin. Katmi Haacaaluu irratti Haacaaluun seenaa zalaalam qaba jiraata zalaalam. Nam tokko kan isa irraanfatu hin jiru. Dhiiguma isaa kanaan itti nu bilisoomsi. Kanumaan itti nu bilisoomsi kan biraa ni gaha yaa Allah. Hamtuu nutti as deemtu nurra haqi. Sharri orma kanaa waliin dhahi balaa. Balaa wal nyaachisi wal afaan deebisi dakkan dakkaa waliin godhi yaa jabbaaruun qahaar. Daaraa waliin kuti bilchiqinnaa fi sheexaana tan. Dhabama ishii haa godhu lafarraa balaa. Oromoo har'a karaa deemu kanan garre Oromoo miti. Oromoo miti wanni amma deemu namni garre yaa Rabbi walumaan balaan damu. Tokkaatu qaalatiin balaa nuu bittu malee jettee balaa jaarsaan. Nuu bittu malee jettee dararraan deemte balaa naa gurguraa jee gaddara deemee namicha. Masqaa guuree itti kenneen sanduuqa keessa kaanii. Nuu bantu malee jetteen. Aboon harkaa bahe hulaatti qollofan. Hayaa hoo qulfii itti kennee gaa godhe jaartii dhahee jaarsa dhahee ijoollee isaan lib lib godhe achitti. Mucaan tokko fiigee kutaa koree. Uu jee beekta. Iyya mucaan maa iyyita aayyoon balaa bittu malee jettee balaan aayyoo bitte aayyoo abboo jeeftee ijoollee fixxee ana qofa hafee na baasa shanyiin balaa baluma alamaan ibdatte haa jee boo. Shanyiin balaa biltsiginnaa fi hundi walumaan balaa dhabam rabbi sinaa godhu. Dakkan dakka warra qajeelu immoo rabbi haa qajeelchu. Warra qajeelu rabbi haa qajeelchu. Warra qajeelu rabbi haa qajeelchu. Warra hin qajeelle dakkan dakkaa rabbi walumaan sinaa godhu. Yaa rabbi aamiin. Aamiin aamiin. Yaa rabbi aamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin bihaqqi subhaana rabbika. رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برين إسلاما هندي خيسانو خنفقو إيهو جتن هندي بغانا جانجراتن ربي سبحانه وتعالى يا دام مراد خيسان ربي سنعقوت xiqqoo fi guddoollee gaggaarii hundaafuu rabbiin nu haa laaffisu. Rabbiin hidhamaa keenyaas hidharraa nu haa baasu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa uummata keenya rakkoo keessa jirus rakkoorraa rabbii haa baasu jechaadha. Ni danda'a gaa rabbiin haala keenya akka biyya keessa deemaa jiru. Rabbiin nageetti nu haa jijjiiru. Mootummaa zaalima kana rabbi cabsee nurraa haa kaasu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa amaanaa hawaa deebisu. Nama biyyaa tolu, dachii fi samii tolu, biyyaa fi biyyeef illee tolu, lafaa fi lafeef illee tolu, ormaa fi uummata keenyaaf illee tolu, sabaa sablammootaa tolu, amantiin keenya ka isa harkatti hin miidhamne, amantiin keenya ka gartee haala rabbiin jaalatu irratti gartee ittiin gaggeeffanu rabbiin mootummaa akkasii ka rabbi sodaatu, ka safuu qabu, ka amaanaa tiisatu, rabbiin ka akkasiiti rabbi subhaanahu wa ta'ala bakka nu haa buusu jechaadha. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خبجمتوتا هردفتوتا خينيا نبرانغا أما زوري داف ساعة لما توافي تكافي چنا توافي شو دندنا ساعة تكافي دكا أفتمي شنت صدمي شنت توافي أمين خرشان توافي غرينا ماتيف غلغلا غرينا ماتيف غجالا غرينا ماتيف بريسارا هاته الرا haasawaa kaleessa haasawine keessatti gariin namaa zannii gara Shee Anwar baduudhaan akka waan nuti Shee Anwar biltsiginnaadha ergamtuu biltsiginnaati jettee jechuudha sehaa namaa ta'e isinii diriirsuudhaaf dhufne. Gabaabatti haasawaa kalee keessatti haasawine keessatti maqaa namaa tokko hin dhoyne nuti. Maqaa yoo barbaachisaa ta'e yoo namni sun hawaasa keenya jeequmsa irraa dhiisuu baate hawaasaaf ifa baasnee hawaasni gartee karaa danda'uun gorfatuudhaan yoo gorsa namni sun dide egaa tarkaanfii karaa barbaachisuun namni sun itti fudhamuu qaba jennee dubbanne. Namni kuni nama Shee Anwaarii miti. Namni maqaa Shee Anwaar dho'ileen hin jiru. Shee Anwaar jechuun nama gaafa osoo sheekootiin laayina kana gubbaarratti gartee ol baatee barsiisu hin jirre karaa danda'uun qabsoo guddoo gaggeessaa ture. Qabsoon tun qabsoo wanni qofaatii miti. Qabsoo qaamaa qofaa miti. Qabsoo gartee qalamaati. Qabsoo sammuuti. Qabsoo jechaati. Qabsoo barumsaati. Kanaafuu Shee Anwaariin wanni gartee walitti hidhuu barbaaddanii kaayyoo teenyarraa gartee numeessuu Jiru aduwiin kana jidduutti haa kashaftu. Shee Anwaar inni hawaasa keenya irratti shirri inni xaxaa jiru hin jiru. Wanni inni hawaasa gartee burjaajeessaa jirus hin jiru. Dhaggeeffadhu. Shee Anwaar gaafa Haacaaluu Hundeessaa illeen du'ee gabbahee gadda isatti dhagahellee itti dhaggeeffamallee gabbahee gadda isaa ibsatee ture. Sheekootii maqaa sheekootiitiin, maqaa islaamaatiin waa balleessuu jirtu baanna malee, Shee Anwaar kabajaa qaba, ulfina qaba. Shee Anwaarii fi ani jechuun nama almost amata 13 ol hariiroo cimaa waliin qabnu. Shee Anwaar nama gartee gaafa ballootii fi gaafa rakkootillee waliin jiru. Yoo inni akii namaatii dogoggoree jiraatellee, qalama bilbila tokko walitti dawwallee, "Sheeka, bakka kanaa tana akkana na fakkaataate, akkam si fakkaataa?" illee waliin jechuu nama dandeenyu. Nama irraa illee waa barannu, nama nurlee waa dhaggeeffatee haasoo illee wal jijjiirannu. Nama gumaacha guddaa osoo hawaasa kanaa barsiisuu haleen lamaan isaa irratti miidhamte Shee Anwar. Gatii guddaa, galata guddaa, kabajaa guddaa, ulfina guddaa nu biraa qaba Shee Anwar. Kanaafuu namoottan tafsiira gartee zannii hin taane karaa Shee Anwaaritti fassaraa jirtan, Rabbii sodaadhaa isiniin jenna. Haasooni sun jumlatti namoota gartee yeroo ammaan tanaa keessatti hawaasa keenya burjaajeessaa jiru, bitamtuu biltsiginnaa, bitamtuu gartee ummata keenya irratti shira xaxaa jirtu, dogoggoruma hawaasaa laalteetuma gabbaateetuma ka hawaasaaf irree hin taane, ka hawaasaaf gartee gabbaatee humna hin taane, gaafa hiriira hiriiran baatu, dhaggeeffadhu, naas hima, hiriira gadi hin bahan. Dhaggeeffadhu, gadda ummanni Oromoo keessa jiru gabbahanii gadda isaaniitillee ummata hin jajjabeessan. Dhaggeeffadhu, wanni isaan godhan naas hima. Wanni isaan godhan hawaasuma Oromoo kana haga inni dogoggoruu eeggatan. Hadiisni isaanii isaan baratan gaafuma Oromoon dogoggore gartee rakkuma isaanii publicly addunyaa irratti ibsu. Rakkoo takka dogoggora isaan dogoggoran qofa hawaasa keenya sammuu isaanii, this is almost haga abuse godhanii jechuu. Hatta Qur'aana illee gizee himan akkaataa itti himan qaba. Qishnaatti godhaa himan jechuu. Uummata akkana akkana godhatu muusin jaanja gartee kanaa miti da'awaa Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Rasuuli sallallahu alaihi wasallam ilaa sadarkaa namtee mana Rabbii keessa dhaabbatee ficcaane. Sahabaan dhuftee lolteen hin lollee. Rasuuli sallallahu dhiisa haa fixatu ficcaan isaa jeen. Eeganni ficcaan fixatee booda suuta achi baafatee gorfatee namticha. Namtichi maal jee? "Rabbiin anaa fi Nabi Muhammad qofaaf rahmata haa godhu. Rabbiin ummata gartee sahabaa isa isatti kaate san Rabbi rahmata hin godhiniif" jee jechuudha. Gariin maqaa amantiitiin amantitti nama yaamurra amantiirraa nama baqachiisaa jirti. Shee Anwar amantiirraa nama baqachiisaa hin jiru. Biyya ollaa gizee jaamu namni biyya keenyaa qofa fudhate jechuudha. Biyyi ollaa biyya hedduu jira naannoo Afrikaa, naannoo Itoophiyaa. Kanaafuu isa irratti hin xiyyeeffatina. Inni haasoo kanarraa guddaadha. Nama waan akkanaa kan keessa seenee laaqatuu miti. Nama gartee gahee isaa beeku. Waan dubbatuu fi waan dhiisullee beeku. Nama hojiin isaa gartee fudhatama qabdu, qabatama qabdu. Yeroo nuti gartee waan biraatiin yeroo ummata keenya, hawaasa keenya Rabbii sodaachuu fi hadiisa Rasuulaa barsiisuu irratti yeruma hundaahu halkanii fi guyyaa dalagaa godhatee, full time godhatee kana hordofaa jiru. Nuti akka feene sa'aa feene dalagaa dalaynee, waan feene yeroo part time nu ijaa barsiisaa jirra. Namni kun immoo nama gartee yeroo isaa tatirfiiti deemee waa dalagata malee yeroo isaa jajjabduu hadiisaa fi Qur'aana barsiisuu irratti yeroo isaa kanneen jiru. Kanaafuu haasawa xixiqqaa kashlabbee maalaa ya'anii isa hin fakkaanne isattuu yaaduu keessaniif hedduu isinitti gadde'anii. Kun isaa miti, ni beeti. Warroon tan akkasii ummata keenya burjaajeessaa jiran, qabsoo tanaaf gufuu tahaa jiran, ajjechaan ummata keenyaa isaan hin yaachisisne Minisotta illee ni jiran. Jarri sun Minisotta illee ni jiran, munkaan bakka biraa dhiisaati. They are undermining our struggle. Warra qabsoo ummanni Oromoo keessa jiru kana xiqqeessanii ilaala, ilaala, akkanatti xiqqeessanii tuffachaa dubbatanii irraa dubbatanii numa. Yeroo irraa dubbatan tuffachaa irraa dubbatan. Kanaafuu uummanni suni haga danda'anitti yeroo ammaa tana keessatti uummanni keenya gadda keessa jira, taaziyaa keessa jira. Du'aa fi jiruu jidduu haga danda'anitti nurraa yoo waan uummataaf tolu dubbatuu hin dandeenye, waan uummata walitti buusu, waan nutillee walitti nu buusu nurraa haa dhiisani. Afaan nagayaatiin hin gaafadhan malee. Yoo waan siyaasaa dubbachuu wanni kun waan siyaasaa si fakkaate siyaasaadhaan miti. Jiruu fi jireenya du'aa fi jiruu jidduu jira uummanni keenya. Uummanni keenya arra nagayaan ooleeniin bulatti jira. Uummanni keenya arra mana kiyya dhufanii mana kiyyarraa mana kiyya cabsanii manarraa na fuudhanii ajjeesanitti jira uummanni keenya. Mee bilbila naannawa Awwadaa deemaa bilbila, Arsii keessa bilbila, Finfinnee bilbila, Adaamaa bilbila, Dirree Dhawaa bilbila. Akkatti jiru gaafadhaa deemaati. Karaa naannawa Awwadaa kana karaa Dirree Dhawaa mana mana irratti waraanni tokko tokkoon assaayin ta'ee waraanni ganda ganda keessatti mana mana irra jira jechuudha. Kuni osoon an biyya jiru waan ijaan arge. Ollaana bira qubatu waraanni hulaa gubbaan sila axirii qabaa manni hulaa gubbaan utaalee cabsee seenee haadhaa fi ilmoo keessaafuu dargaggeessi yoo taate haga miila ati deemuu hin dandeenye si caccabsanii si deeman si biraa deeman. Wantoota akkanaa zulmii uummata keenya irratti gaggeeffamaa jirtu. Uummata keenya jajjabeessuu, uummata keenya onneetti horuu, uummata keenya jabaadhaa ni dabaranii dhiisanii waan hin taaneen uummata keenya burjaajeessuun qalbii isaanii jabeessuu dhiisanii hamilee isaanii cabsuu kanarraa fi haa qusatanii. Rakkoon amma deemaa jirtuun akka waan rakkoo laaftutti fudhatanii humaatii miti ja'anii mootummaa kanaaf jilbiifatanii qaaquus waan biraa jechuu dhiisanii uummata waliin haa dhaabbatanii. Ijjannoon isaanii yeroon mawqifni isaanii beekamuu qabu ammaan tana. Kuni ammallee borullee ni jenna. Uummanni akkasii masgida keessa nu jiran, maatii faamilii keessa illee jiran, hawaasa keessa illee jiran, bakka hunda keessa jiran. Uummata akkanaa haga dandeenyutti gorsinee gorsinee yoo isaan didan garagartee wixiirra kaayuun waanuma jiru kun zamana Rasuul alayhi salaatu wassalaam Rasuulli sallallahu alaihi sahaabarraa nama gartee qabsoo keessa hafe ni beetan wixiirra kaayuu turan. Kun waan nurraa eegalame miti jiru kun. Kanaafuu ni gorfanna keessaanis gubbaanis alaanis. Yoo isaan didan immoo wixirra keenya uummata san haga isaan toobatanii uummatatti gad deebi'anii uummanni haga beekee uummata san beekanii ifirraa qoratanii hubatanitti uummata san saaxiluun keenya hin oolamu yoo isaan uummatarraa olala dhiisuu baatan. Kanaafuu Shee Anwar waan akkanarraa fagoo jira. Wanni Shee Anwar qaqqabataniif hin jiru. Dhiisaa Shee Anwar. Gaafa barbaachisaa ta'etti nama san inshallah yoo namni sun deebi'uu baate dirree baasnee isin himna. Uummatuma garee takkaa jira tanuma gartee qabsoo teenya tana gufuutti ta'uudhaaf marxifatte. Amma tokko Kaalifoorniyaa kana jira. Arguma Juwaar irraa rabbi isa tuqe. Akka waan Juwaar irraa falfalameeti. Juwaartu gartee uummata rakkootti buusu jiraa ja'a. Kaalifoorniyaa kana jira nama saba keenyallee miti sabaanillee keenyaa miti garuu ni fahama afaan wanni kanallee. Namni kun ammas. So namoota akkanaa Oromooti jira as keessaas nu jira keessa jiru jira jechuudha. Kanaafuu kana himanne nuti gorfanne itti jirra hubadhaa quba qabaadhaa. Naam. Kaan immoo karraamaayii ummatoota gartee dalagaa nu godhateetuma as gubbaa ba'ee akka muuziqaatti gartee gabbeetuma akka qur'aanatti nu qara'u jiru san please jala ilaalina. Inuma galatoonfadhaa. Galatoonfadhaa. Maaliif dilii hedduu qabna nuti yoo isaan nu arrabsanii salaata isaanii nu kennan alhamdulillah. Isaanii nu kanan, alhamdulillah. Yoo isaan nu arrabsanii gartee sadaqaa isaanii nu kanan, alhamdulillah. Imaamu Hasan al-Basri na fakkaata. Gaaf tokko namaatu itti dhufee, bar abaluun akkana si hamatee ja'anitti himan. Akkas yaa kanaaf je'ee giiftii fuudhee nama saniif geesse jedhan Imaamu Hasan al-Basriin. Hay sheeka, nama si arrabse tokko, nama si hamate tokko, nama si xiqqeesse tokkoof akkami hadiyaa kennitaa jedhaniin. Jannaan maal qaba, isaatu hadiyaa guddoo naa kennee barjeen. Hogguu namni tokko si arrabsu, hogguu namni tokko si xiqqeessu maali? Soomana isaa sii kanne, hajjii isaa sii kanne, sadaqaa isaa sii kanne. Khayrii xiqqoo ati qabdu sanarratti khayriin sii dabalamte jechuudha. Dhaggeeffadhu. Kanaafuu kuni laa laa yuhimmaka akhi, si yaachisiin. Wanni si yaachisuu qabu hedduutu jira. Hedduudha wanni si yaachisuu qabu. Gufuu sitti hin ta'in wanni akkanaa kun. Uummata bitamtee horiidhaan sosso'aa jirtu. Garaadhaan bitamtee waa hedduu keessa seenaa jirtu. Kun si yaachisin, wallaahi isin yaachisin. Wallaahi maqaa kiyyaan deebisaa illee kan nuuf illee rakkatina. Maaliif? Ni argata namuu galata isaa. Laakiin immoo ani ammallee Rabbiin kadhadhaami. Rabbiin nama tokkollee aboo Naasir Anwar Hamza arrabsitan jee Rabbiin maqaa kiyya nam tokkollee hin qabin duba. Maaliif? Ani dhuunfatti waan fedhan naan haa jaanii irraan kaayan. Miidhaa isaanii irratti miidhaa biraa dabaluu fi tanan qeebalu. Ana waan fedhan naan haa jaanii. Hawaasa kiyya gartee sagalee hin qabne, ka alaamana hin qabne, ka jireenyaa fi du'a jidduu jiru tuqaa isaanii hin danda'an. Ana waan fedhan naan jaan. Rabbiin khadil arraan arrabsee hundaafuu illee Rabbi araaramuuf. Yaa Rabbi. Amiin jaa bakka jirtanii. Rabbiin khadil arraan arrabseef haa araaramuuf. Maaliif? Ilma isaanii taanaan arrabsan. Obboleessa isaanii taanaan arrabsan. Takka immoo nama waa gabbee isaan barsiisu. Yoon dogoggoree na arrabsan humaan qabu, ittiin rakkatina. Arrabni isaanii anaaf eeba beetanii, anaaf eebbisa, du'aayidha anaaf, kana hubadhu. Atillee du'aayidha si arrabsu. Tanaa jettee Oromoon yeroo gubdee waliin fixin. Qabsoo keessa jirra. Tarsiimoo kee, haala kee mijjeeffadhuutii fuulee kee achi garagalchi. Qabeenyaan, sagaleen, dandeettii qabduun. Uummata akkasiitiif yeroo hin qabnu. Uummata gartee Facebook gubbaratti, Twitter gubbaratti waan dandeessu. Keessattuu Twitter banadhaa. Twitter banadhaa. Qabsoon uummata Oromoo achirratti deemaa jirti guddoon. Yoo gartee dummaannee sagalee uummata keenyaa hin taane, uummanni gartee jarri warri biyya keenya waliin qubatu achirratti qabsoon tun sirrii deemaa hin jirtu. Uummanni Oromoo ajjecha Haacaaluu kana isaantu qindeessee ja'anii maqaa nu balleessaa jiran. Kanarratti xiyyeeffadhu Oromoo. Garagali. Dhiisaa kabira kanarratti as xiyyeeffadhu. Warroottan isaanii waliin nu keessa jiraate, isaanii waliin nurratti ta'ee nurratti san, karaa dandeenyuun ibsa goonee, gorsa goonee, karaa dandeenyuun kararraa deebisuu ni malla. Garuu guddoon yaadni keenya guddaan gara kanaas deebi'a. Gara Tiwiitara banadhaa. Tiwiitara banadhaa. Kana wanni isin dhaamu inshallah. Barakallahu fiikum. Rabbiin gaa guyyaa keessan guyyaa gaarii Rabbi isin haa godhu. Rabbiin nagee isin haa oolchu. Idduu tanaayis warri nu idduu faxaruu barbaaddaniis, garuu garee adda addaa uumuu barbaaddaniis kashaftanii jirtanii, dhiifama naa godha. Dalagaa yoo dhaabdan dhiifama warra saniin kashaftanii jirtan hin jiru. Anaa fi shanuu ajjuutu rakkoon hin jirtu. Yoo anilleen dogoggoree, anilleen dogoggoree, haasoo keenya keessatti nuti maqaa waliin dhoyinu. Wanni akkana akkana yoo bakka sanitti abbaan dogoggoreef argee if sirreessuma, akkasuma maqaa nam tokko illee as keessatti hin dhoyne nuti. Kan akkasitti hubadha inshallah. Barakallahu fiikum. Shee Anwar ammaas nama waan hin taane bakka hin tattaane dubbatu miti, deemuu miti. Sigalee waan isaan hin malle wanni isin itti yaadaa jirtan. Anaaf inni nama hariiroo amata 13 ol waliin qabu. Kanaafuu akkasitti egaa sheexaanii gorra'ame waan takka wanni isin olii isattis dawwaltanii anaasittis dawwaltanii iddoo tanaa gartee mataan hin jiru inshallah wanni ittiin nyaatan. Barakallahu, garuu jabaadhaa. Tiwiitara banadhaa. Tiwiitara banadhaa. Jarri rafaan jiru. Jarri kaan rafaan jiru. Tiwiitara banadhaa. Achirratti share godhaa waan qabdan. Achirratti barreessaa waan qabdan. Kanaan isin dhaama. Baarakallahu fiikum. Amiin jaamee bakka jirtanii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala duraan dursee hunda keessa warra keessa jirtan, warra sagaleen tun isin dhaqqabdu, yaada muraada keessa Rabbi isin haa guutu. Aduwwii teessa Rabbi isin irraa haa cabsu. Nama ija hamtuun isin laale, nama gaara, nama ija hamtuun isin laale, nama aduu laale Rabbi isin irraa haa godhu duuba. Nama jallataa, nama gartee isin diiguu barbaade, Rabbi halaalumatti Rabbi isin irraa haa fageessu. Rabbiin nama hamtuu isinitti barbaade Rabbi jaalalatti haa jijjiiru duuba. Rabbiin nama haasida, Rabbiin isinitti haasade, Rabbi isaa haa qajeelchu duuba. Waan inni silaa isinitti haasade Rabbi isaafillee haa kennu, isiifillee haa kennu. Amiin jee obboleessu. Wanni guddoon hisdummaadha ta hawaasa kana balleessuu teessu. Ta sheekootii tanallee waliin fixuuf teessu hisdummaadha. Qabsoo keessatti wal hasaduun waan Oromoo keessatti namuu abbaadha. Namni gartee bulchaa fi ajaja wal godhalleen hin jiru. Hawaasaaf waan dandeessu kaddame. Tana keessatti waan itti wal hasadan waan yoon hin jirtu hin barbaachisu. Waan dandeessuun hawaasa kee bira dhaabbadhu hagasi. Wanni akka hisdummaadhaa hawaasaa fi masgidallee waliin girgireestaa wanni akka waanyoo hin jirtu jaan. Wanni sheexaanii tokko gartee sheekootii jidduu waa godhuudhaaf sheekuma tokko malee dadhabdee yoo jiraate, ilaa sheekootiin maayikii wal harkaa fuudhuu, imaamuun irraa ol buusuu, sheekummaa isaanii tana maqaa ol balleessanii gartee akka sheekummaan aangoodhaa miti, dalagaadha obboleessoo. Sheekummaan aangoodhaa miti. Mee Rabbiin waanyoo fi hisdii waan jedhamu Rabbiin iddoo haa fuudhu obboleessoo. Ka ifitti beekuu fi ka ifitti hin beekne illee Rabbii if beeksisee waanyoo waan jedhamu, hisdummaa waan jedhamu Rabbi jidduu haa fuudhu. Rabbi if nu haa waan dubbannuu fi waan daliinu warra Rabbiif jecha dubbatu, warra Rabbiif jecha dalagu Rabbi nu haa godhu. Walii haa gallu. Waan daliinuu keessatti warra Rabbi nu haa godhu. Isinillee yaada muraada keessa Rabbi isin haa gootu, ilmaan keessaniif haadhaa fi abbaa isin haa godhu. Maatii keenya hundaa'uu ka biyya jiru Rabbi nageenu haa godhu. Rabbi bineensa guyyaa adii fi halkan ummata keenya gartee ciraa jiru kana Rabbi irraa haa qabu duba. Bineensa Rabbi bineensaa nurraa haa deebisu duba. Bineensa bineensuma Rabbi nurraa haa deebisu. Isaan wal haa nyaachisu duba. Aboo isaan adda fottaqan, isaanummaanuu walitti ka'an jechuu Rabbi yeroo gabaabduu nageessu. Isaanummaanuu walitti ka'an, wal nyaatan, gani achii wal dhabamsiisanii amaanaan hawaasa keenyatti kadeebtu Rabbi nu haa godhu duba. Aboo nuti humnatti dhabne, qawweetti dhabne, qawwuma isaaniitti Rabbi walitti haa buusu isaanuma. Aduwwi aduwwi walitti haa buusu duba. Idduu nageenuu haa baasu duba. Haa godhu amaanaa teenya nutti nu harkatti deebisu. Zaalima dhiiga buusaa jiru, buusisaa jiru, aboo Rabbiin bakka inni jirutti Rabbi isaa xiqqeessu. Rabbi qabaa jabduu qabaa isaati Rabbi isaan haa qabu. Khaaliqu samaawaati wal ard ammaan tanatti ollee osoo hin bulletti Rabbi nu haa dhageessisu. Aboo zaalimtoonni zaalimtootaan cabsaman, zaalimtoonni zaalimtootaan walitti ka'an, ofiifillee baqatan, hawaasatti harka kennan jechuu Rabbi yeroo gabaabduu Rabbi nu haa dhageessu. Aboo yaa Rabbi biyya teenya amaanaa si kennanne. Yaa Rabbi lubbuu teenya amaanaa si kennanne. Yaa Rabbi dhugaa nu dubbachiisi. Yaa Rabbi dhugaa keessa nu jiraachisi. Yaa Rabbi dhugaa nu garsiisi. Yaa Rabbi bakka deemnu dhugaa. Bakki jirru dhugaa. Bakki nuti keessa jirru dhugaa. Yaa Rabbi dhugarratti nu bobbaasi. Dhugarratti nu galchi. Yaa Rabbi aduwwii nurraa qabi. Haasidii haasidaa fi gufuu gufaata nurraa qabi. Yaa Rabbi si kadhanne. Alaa mana keenya nageen godhi. Mootummaa zaalima rakkoo takka malee osoo dhiigni keenya hin baanetti yaa Rabbi achi nurraa oofi. Yaa Rabbi si kadhanne. Yaa Rabbi gabrummaa tarraa mahyii tana yeroo tana nu godhi yaa Rabbi. Tana booda gabrummaan hin jirtu yaa Rabbi nun jee. Bilisummaa booda gabrummaan hin jiran yaa Rabbi nu badhaasi. Gahee nun jee yaa Rabbi. Gabrummaa gahee nun jee yaa Rabbi. Yaa Rabbi nuti walitti deebinee walitti dubbachuu kanallee gahee nun jee. Yaa Rabbi nuti hundaa'uu har tokkotti nu deebisi dhugarratti. Dhugarra nu jiraachisi yaa Rabbi. Tokko tokkorra wayyaa kan qabnu yaa Rabbi nu godhin. Walirra wayyaa nu godhi. Walirra gartee warra obsa qabu nu godhi. Walirra gartee warra waa walii hubatee wal sirreeffatu yaa Rabbi nu godhi. Ummata keenya kan dhama'ee kan rakkatee akka ta'u wallaales yaa Rabbi alaa manatti godhi. Yaa Rabbi irreetti godhi. Yaa Rabbi jabeenya keetiin, jabeenya keetiin, yaa Rabbi jabeenya keetiin si kadhanneeti mootummaa zaalima kana nurraa kaasi. Yaa Rabbi dabballee isaanii talaa ilaaha illallah jettu yaa Rabbi qacelchi. Yaa Rabbi nuu qacelchi. Yaa Rabbi if beeksisi. Yaa Rabbi if beeksisi. Jara jara gariin namaa ni falfalame. Yaa Rabbi falfala san irraa hiiki yaa Rabbi. Akka waan falfalameeti gariin namaa. Yaa Rabbi falfala san irraa hiiki yaa Rabbi. Dabballee isaanii tana yaa Rabbi nuu qacelchi. If beeksisi. Mee akkamitti namni dhiiga namaa gannaqu jiru obboleessoo? Nama dhiiga namaa gannaqu jiru akkamitti deeggarta obboleessoo? Atilleen isaanumarraa hibar. Nama lubbuu namaa baasu jiru akkamitti deeggarta obboleessoo? Halkan si raffisa. Akkamitti kun kijiba jetta? Rabbii sodaadhuuti. Du'aan teenya qeebalamuuf salawaata barbaanti. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نجينا جراد لقا. بارك الله فيكم وصلي اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ترتي غاري ترتي غاري.